Ashama harkafuuni hordoftoota fi daawwattoota bareedduu YouTube jirra turtuu akkam nagaa qabdanii fayyaa koonsaranii galata rabbiidha akkamiin nagaa miti fayyaadha mi har'a kuttaa ala wajjin haa daawwannu sin jedha hordoftoota kiyyaa qilleensi ammaa baay'ee qorraa jira gadi bahaniitu yeroo tokko qilleensa fudhatuuf illee haala namatti mijatu irra jira. Samoona kana ደግሞ ሮባቱ ዝራድለይዳ ገሩን ወረ ህሮብኔ በስ ዱሜስ ማቆፋዳ ማለ እና አሊ ባኤ ነመት ቶላ ኩማ አርጋ ዝርተን ከነ ዘቹዳ አይሮ ቶኮ ከስ yoogadi bahan bareeda namna kakiyya bashurree jaalatani hojiraatani ani bashurree baay'ee illee jaaladhu garuu shin akkas argee akka nyaata kenneef malee baay'ee akkas jaalala shillee ni qaba hin jedhu. Inna akkasiin jedha kun waan qorri gahee jira asheenni boqqolloo illee bar biyya keenya qofa miti asillee ni gaha inde ganna yoo jedhame bakkuma hundaayyuu ganna ta'uu qaba namni asimaan asheeta boqqolloo illee hawwatan kootaa nyaadha isin affeeree jira isinin jedhanna ana asheeta boqqolloo baay'ee jaaladha dhugaa dubbatuuf akkas xibsii irratti illee wannooti jaaladha affeelitti jaaladha garuu amma afaan hin tabbasee malee jechuudha. Ana yeroon kan bunaati bunallee dhuguu warri bunaa dhuguu hawwii qabdan yookaan immoo suusii bunaa qabdanii kootaa buna dhugaa wajjin haa dhugnu seen jedha hordoftoota kiyyaa. እና ሀላ ካናን yeroo qorra kana boqqolloon bakka hedduu das nama jala dhugaa dubbatuuf aaniin jaaladha boqqolloo gisee biyya jiru asitti illee dhugaa dubbatuuf yeroo akkas alaa qorreetu ashita boqqolloo kana manatti xabbaftan fooluma biyya san namatti dhahaa dhugaa rabbi dubbatuuf garuu isa kasala irra ta'ee irra bareedaa kan ደግሞ isa xaamiin isaa mi'aa jechuudha garuu kasalliin jiru kaa yeroodhaaf እና ኤሌክትሪኩmaan hojjenna jechuudha. Akkasisiniin jedha ala kana ደግሞ bal'inaan sinii waraabaa abdii qaba bal'inaan akkasinillee agartanii itti bohaartanii daran namatti tola garuu viidiyoo magabaabaa waraabee viidiyoo guddaa waraabee sinin mul'isaa sinin jedha ni deema yeroo deeme sinii waraabaa jechuudha baay'ee tokko namatti tola dhugaa dubbatuu fi alli kuni እና akkasiniin jedha hordoftoota fi kabajamtoota bareedduutu warri maatiin ta'ii maatii ta'a sinin jecha nagaa keessanaaf jiraadha sinin jedha hordoftoota kiyya.